Caaltuun dalagaa mee maali naa himi ja'aniin. Faqaala Nabii alayhi salaatu wassalaam, ergaan Allah ni ja'an, as-salaat, caaltuun dalagaa salaate ja'aniin. Thumma qaala ma, ammaas naa ide'i ja'aniin. Qaala Nabii alayhi salaatu wassalaam, as-salaa, salaate ja'aniin. Qaala rajulu ma, ammaas naa ide'i ja'aniin. Taraa sadi salaata uma ja'aniin. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, salaanni utubaa diini. Alladhii laa yaquumu illaa bih, akka masjiidni kun makasuu tanaan maletti hin dhaabbannetti salaanni utubaa diini. Hogguu utubaan kufe, saqaxa maa bunii alayhi, wanni utubaa kanarra ijaaramelleen gad kufa jedhan. Osoo makasuun kun jiraatuu baate masjiidni kun hin jiru. Salaanni utubaa hoggu takkallee hin hafu. Fayaa ibaadallah, yaa gabroottan gooytaa. Inna salaata aakhiru wasiyyatin awsaa biha nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Ahabbatii fillah tun al-yawm, khutbaan teenya arra ani salaa, waa'ee salaataa irraa gartee haasooyitii jechuudha. Qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam, ergaan alamaa akkana gartee jaan, as-salaatu nuurun, salaanni kun gartee nuura jaan, salaanni kun gartee ifaadha jaan. Yaani ni baana nuuran fil qalbi, nuura gartee qalbiiti, wa nuuran fil wajhi, ammallee nuura fuula keeysaati, wa nuuran fil qabri, ammallee qabrii keessattiis nuura qabriiti, wal hashri, ammallee nuura gartee guyyaa qiyaamaa yogguu dirree irra gartee dhaqaniiti. Wa nuuran, ammaasiis nuura ilmi namaa isaan deemu jira. Inna salaata hiya a'zamu arkaan al-islaam. Salaanni irra guddaa ruknii islaamaati ba'ada shahaadateyn, eega shahadaa lamaaniiti. As-salaatu nuuru yamshii bihi al-mu'minu fi nnaas. Salaanni nuura, ifa ilmi namaa addunyaa irratti nama keessa isaan deemu. Fayaraa bihi maa laa yaraahu naadiruun. Isa kanaa ni arka waan namni biroo hin agarre, namni salaata qabu arka. Nuuru yasaa bayna yaday. Salaanni nuura fuuldura kan kee yogguu qabrii irraa kaatee deemtu si dura gartee deemu, waan yamiinii, mirga kan kee sii ifa. Yawmal qiyaamaa, guyyaa qiyaamaa. Fayya silatun bayna al-abdi wa rabbih. Salaanni kun gartee jidduu namaatii fi jidduu rabbii walitti hiitu. Fakullamaa naadal munaadi. Dhufuma yogguunii fi lallabaan lallabee, hayya alal falaah, gara milkiidhaa koottaa jee yogguu lallabee, aqbala al-abdu alaa rabbih. Gabrichi gara rabbii isaa as garagala, mulabbiyan, labbeeka jechaati as garagala, khaadi'an, if qaqqabaati as garagala, khaashi'an, rabbii isaa sodaataati as garagala. Fayaqifu, ni dhaabbata, fi mihraabi, bootaa salaataati dhaabbata. Waqafata dhaliil. Waqafata dhaliil, dhaabbatiinsa if qaqqabu, dhaabbatiinsa if xiqqeessu, dhaabbatiinsa ani gabricha jechuu, dhaabbatiinsa ani haajamaadha jechuuti rabbii isaa dura gartee dhaabbate jedhe. Ahabbatii fillah, obboleeyyan kiyya kan islaamaa, wali ahammiyyati salaa, salaanni kun akka yaachisaa ta'uudhaafi shuri'a al-azaan, azaanni lallabbiin isaa godhame. Walam yakun al-i'laamu min al-ibaadaati illaa lis-salaa. Lallabbiin tokkolleen, ibaadaa tokkolleef lallabbiin hin godhamne. Soomanaaf lallabbiin hin godhamne. Hajjiif lallabbiin hin godhamne. Zakaataaf lallabbiin hin godhamne. Azaanaaf lallabbiin godhame. Iqaamaan akkanuma, iqaamaalleen salaataaf godhame. As-salaatu, salaata jechuun ma'anummaan isaatu addu'aa. Du'aa'ii gartee jechuudha. Fassalaatu kulluhaa du'aa. Salaata jechuun akka lugaatti du'aa'i. Du'aa'u mas'alatiin wa du'aa'u ibaada. Du'aa'iin tun bakka lamatti addaan baata. Du'aa'ii kadhaa, du'aa'ii ibaadaa. Salaanni lachuuti ammate. Salaanni lachuu walii qabate. Wassalaatu fi shari'i. Salaanni akka amantaa Islaamaatti ibaadatun, ibaadaa, zaatu aqwaalin, saahiba dalagaat jechaat, wa af'aalin, kan dalagaat, ma'luumatun, beekamtu, maqsuusatun, kassasamtu, muftahatun, banamtu yoo eegalamtu, bitakbiir, Allahu akbariin eegalamtu, muqtatamatun bitasliim, salaamtaan goolabamtu. Usallii jechuun bida'aadha jechuun hin jiru. Allahu akbariidhaan salaata eegalla, assalaamu alaykumiini salaata goolabna jechuudha. Wassalaatu ayyuhan naas. Yaa ilmaan namaa, salaanni. Amruhaa aziim. Amriin salaataa guddaadha. Waqadruhaa jaliil. Darajaan salaataa guddaa. Wamimmaa yadullu alaa idami sha'aniha. Salaanni kun darajaan isaa guddaadha jechuurra wanni nu qajeelchu wa uluwwi qadri anna Allaha subhaanahu wa ta'ala lam yufridaha fil ardi biwasitati Jibriil. Salaata Jibriil ergee deem nabitti alayhi salaatu wassalaamii geessi hin jenneen. وإنما فرضها بدون واسطة ليلة الإسراء من فوق سبع سماوات. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ربي سبحانه وتعالى نبي كين عليه الصلاة والسلام Jibriil itti ergee Buraaq yaabbatee Makkarraa Beeytal Maqdis dhaqee salaata rakaa lamachi salaachisee salaata Nabi Ibraahim salaatuu ture. Eenyu salaachise jaanii hadiisa Muslim. Ambiyoonni hundinuu Nabiin alayhi salaatu wassalaami rakaa lama dura bu'ee salaachisee samii torbanitti Rabbiin ifitti ol yaa. Ibaadaan takkalleen ta samitti Rabbiin Nabi alayhi salaatu wassalaam yaame hin jiru. Yooniifi salaata taate malee. Ayyuha nnaas as-salaatu furidat khamsiina salaata. Salaanni kun shantamii dirqama godhame. Summa khaffafa Allahu subhaanahu wa ta'ala alaa ibaadihi. Eegana Rabbiin gabroottan irra ni affalleesse. Fafaradaa khamsa salawaatin. Salaata shanitti deebise. Taraa sagal Nabiyyallah Muusaan alayhi wa alaa nabiyyina afdalu salaatu wassalaam. Deem gara Rabbii deebi. An siin duraan nama laalee jira. Namni salaata kana hin danda'u deem itti deebi jeeni taraa sagal deebise. Shanii bakka sagalii 45. Akkasi shananuma kanaa deebi yennaan dide jala. ففرضها خمس صلوات في اليوم والليل فهي 50 في الميزان. إسين صلاة دتشني ميزان شنتمي وخمس في الأمل وقاد لقن شني ثوابا شنتم ميزانا شنتم. قال الله سبحانه وتعالى لا يبدل القول لدي. وانين شنتم الرنين كان نجيسن شن الرتيس نمان كان نهاية جي ثواب شنتمين وختب مجري يجود أما. أحبتي في الله قد تكاثرت النصوص في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث قرآن خيست نسين الدمات رجان الدمات في فضل الصلاة كالمية صلاة نقب والمحافظة عليها صلاة تيفتا خنجو ترغيبا فيها وأسن عليها درجان صلاة أخن قصلاة الرتي خخاف. قال الله عز وجل قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال سبحانه حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ربي سبحانه وتعالى قد أفلح dhugaa daboo waa milkaawee mu'mintoonni salaata isaanii yogguu salaatan sodaa Rabbiitiin dhaabbatan milkaawe. Ammas salaata shanan tiifadha, keessaa'uu salaata asrii tiifadha, keessaa'uu salaata asrii tiifadha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kama fi sahih Bukhari man faatatuu salaatul asr faqad habita amala. وفي رواية لمسلم من فاتته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله. نبينا عليه الصلاة والسلام نمني صلاة أسري سدبر أكا نما ماتي إسا جارتي إسا إلمان إسا أبيتي جا. رواية بخاري دلقان إسا بدي جا نمني صلاة أسري سدبر صلاة دلقان إني أسري إرتي سسنجي دلقان إني أسري إرتي أدون اتسين تسنجي. Wanni uzriin salaataa lama lame takka hirribni nama dabarsu lama irraanfachuu. Falamru bilmuhaafazati alayha salaata irratti tiifachuun yadullu ala anna laha sha'nan aziima haala guddaadha gartee salaanni qabdi. Wasalaatu awwalu ruknin amaliyyin furida ala almuslimiin. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa yoo khutbaan tun kan sin fayyaddu taate jalqabni wanni Rabbiin fardii godhee as-salaat. Jalqabni toohiid amata 10 toohiida yaa eega toohiidaa booda muslimtoota irra kan dirqama godhame. Buuti yawmal qiyaama guyyaa qiyaamaadha. Fafil hadiis inna awwala maftarada Allahu ala nnaas min diinihim as-salaah. Jalqabni wanni Rabbiin gabroottan irra dirqama godhee salaata. Wa aakhiru maa yabqa, booddee wanni hafuulleen yogguu qiyaamaan dhiyaatte salaata. Wa awwalu maa yuhaasabu bihi as-salaa, guyyaa qiyaamaa wanni jalqaba ilmi namaa irra qoratamu salaata. Haqa gartee Rabbiirraa. Soomana dura salaate jechu. Warri baatii Ramadaanaa soomanee salaatee amma dhiisu kun maal? Ragaa maal qaban? Sheyxaanaatiitu oowliyaa, sheyxaana oowliyaa godhatan malee. Nafsiyya sheyxaan, nafsiyya oowliyaa godhatan malee. Abdallah ilma Amrii irraa odeeffamee hadiisni tokko. Inna rajulan jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Gurbaa tokko ergaa alamaa dhufe. Ergaa Allaatti faqaala fasa'alahu an afdalil a'maal. Caaltuun dalagaa mee maali naa himi ja'aniin. Faqaala nabi alayhi salaatu wassalaam. Ergaan Allah ni ja'an as-salaat. Caaltuun dalagaa salaate ja'aniin. Thumma qaala ma ammaas naa ide'i ja'aniin. Qaala nabi alayhi salaatu wassalaam as-salaa salaate ja'aniin. Qaala rajulu ma ammaas naa ide'i ja'aniin. Taraa sadii salaata uma ja'aniin. Qaala falammaa ghalabahu alayhi, hogguma gurbaan nabi lakkisuu dhabe, qaala nabi alayhi salaatu wassalaam al-jihaadu fi sabiilillah, jihaadaa ja'aniin wanni itti aanu. Marraa sadii salaatuma deddeebi'an jechu. Rawaahu Imaamu Ahmad wa Ibnu Hibbaan. As-salaatu imaaduddiin. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, salaanni utubaa diini. Alladhii laa yaquumu illaa bihi. Akka masjiidni kun makasuu tanaan maletti hin dhaabbannetti salaanni utubaa diini. Fafi hadiisi Mu'aaz ibnu Jabal anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qaala ra'asul amri al-islaam, waannaan taligaa hunda walin namaa qabattu isliminnaadha jedhan. Wa umuuduhu, utubaan isliminnaa, wanni isliminnaa tana utubee dhaabbachuunitti jiru as-salaat, salaata jedhan. Wa zirwatu sanaami, gararreen dalluu al-jihaad, jihaada jedhan. Akhrajahu Tirmidhiyyu. Min haadha hadiisun hasanun sahih. Wa idhaa saqata al-umuudu, hogguu utubaan kufe, saqata maa bunii alayhi, wanni utubaa kanarra ijaaramellee hin gakkufa jedhan. Osoo makasuun kun jiraatuu baate masjiidni kun hin jiru. Salaanni utubaa hoggu takkallee hin hafu. Fayaa ibaadallah, yaa gabroottan goytaa. Inna salaata aakhiru wasiyyatin awsaa biha nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Ahabbatii fillaah, akka ati yogguunii fi sakaraanni si dhufe tanabbahu lihaadhihi kalimati aljaliila, akka yogguu ati sakaraanni si dhufe shariika kan kee, obboleessa kan kee, adeera kan kee, nama si dhiyaatu, aboo amaanaa ijoollee tiyya tana achi gadihiin isin ollaa, akka ati jettee waywaattu sanitti ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam booda wanni isaan dhaammatanii aakhiru wasiyyatin awsaa biha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummata. An Ummi Salamata qaalat kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min aakhiri wasiyyat, booddeen dhaamsa ergaa Rabbii as-salaat, as-salaat wamaa malakat aymaanukum. Hey salaata naa jabeeysa, hey salaata naa jabeeysa, salaata naa jabeeysa. Waan Rabbiin aangoo isii isin harka kaayellee naa jabeessaa jechuudha. Akka ijoollee, akka jaartii, akka beeyladaa, akka sarraattanyaa si bira dalaydu. Waan Rabbiin aangoo isii si harka kaaye. Naa eeggadha, na duraan miidhina, na duraan zallamina. Dhaamsa ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami kan xumuraa. Hattaa jaala nabiyyullahi yujaljilwa fi sadrii wamaa yafiidu biha lisaan. Ka arrabni isaa dubbachuu hin dandeenye ergaan Rabbii qoma isaatiin fayyadaba isaa keessa salaatee jira. Akhrajahu Ahmad wa sawwa Sheikhuna al-Albani. Zammallahu al-mudayyi'iina lah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama salaata goddou, nama salaata hadiyyee, nama salaata mi Rabbiin ni arrabsa. Akkana je'ee fakhalafa min ba'dihim, eega sahabootaatii ni hafa, eega taabi'ootaatii ni hafa. Khalfun, afaan tokko ni hafan. Adaa'u salaa, ka salaata godda'an. Wattaba'u shahawaat, kan fedhii nafsee jala deeman. Fasawfa yalqawna ghayya, gana laga jahannam seenuu jiraatan, eela jahannam gana seenuu jiraatan. Qaala Allahu azza wa jalla maa salakakum fi saqar qaaluu lam naku min almusallin. Aboo ibidda saqar jaamu kana maaltu isin naqe jennaan. Salaatan salaanne kaan nuti salaatan salaatini ka walamna miskiinan nyaachisini ka wakunnaa nakhuudu ma'al khaa'idiin maa laa ya'ni haasa'uu turre ka akkana jaan ibidda saqar keeysa.